hujiin baay'een guddina magaalarra hojjetameera. Tarkaanfiin baay'eelee fudhatameera. Akkuma dura isinii kaase guyyaa abbaa dhimmaa idileessuuf yaaliin godhamee jira. Istaandardiin hujii baasuun, abbaa dhimmaa dhageeffachuun, iddoo hujii mijeessuun hanga tokko fooyyee qaba. Warra kenna tajaajilaa keessa rakkoo qaban irratti keessattuu humna namaa irratti tarkaanfii fudhachuun calqabameera. Guddina irra yoo xiqqaate gara 16 olii tarkaanfii fudhatameera. Hojjetaa 16 ol of eeggannoo afaanii, of eeggannoo barreeffamaa, mindaa, bakkaa kaasuu, gadisiisuu, hojii irraa dhaabuu, seeratti dhiyeessuu dabalatee hojjetaa 16 ol irratti tarkaanfii fudhatameera. Magaalaa irratti yoo xiqqaate hojjettoota 1,600 ol irratti bifuma wal fakkaatuun adabbiin wal fakkaatu warra bakka hojiitti hin argamne abbaa dhimmaa taa'een dhageeffanne karakkoo adda hin baasin karakkoo adda baase san immoo akkaataa itti deebii kennuu danda'u qaama dhimmi ilaallatu waliin mari'atee karoora baafatee itti deemuu hin dandeenye kan harka namaa keessa ilaalu ka galmee namaa dhoosu irra darbee immoo hattummaa keessa kan galan hanga hojii irraa geggeessuu fi seeratti dhiyeessuu dabalatee tarkaanfiin 16,600 olitti fudhatamee jira sadarkaa magaalaatti. Naannootti baay'ee gadi bu'aadha. Rakkoon immoo kan jirtu tokko naannoo kana. Isin nama 60 wayii qofarra fudhatame. Sunu biiroolee muraasa irratti. Raawwataa irra fudhatameera, abbaa deemsaa irra fudhatameera, san qofaa miti geggeessitoota irra tarkaanfii fudhatameera. Sababa rakkoo kenna tajaajilaatiin wal qabatee yoo xiqqaate geggeessaa 1,100 ol irratti tarkaanfii fudhatameera. Kenniinsi tajaajilaa kun biiroo irraa gara biirootti garaagarummaa qabaatus kallattii kaa'ame kabajuu keessatti guyyoota 3 tajaajilamtoota keessummeessuun akkasumas kanneen sagantaa baheen irratti hojjetaman hatattamaan deebii kennu irratti rakkoon ammas ni jira jedhaniiru obbo Awwaluun. Kun calqabbiidha. Amma barana waan kanarraa barannee bara eegalee immoo akkamitti kana fooyyessinaadha. Tarkaanfii fudhatame yoo xiqqaate qarshiin 20,000,000 ol hojjetaan adabamee kaazinaa mootummaatti akka deebi'u godhameera. Kan hojiin seenne yeroo mindaa irraa hir'ifamee seeraan ala durgoo dabalatee kan fudhatan yoo xiqqaate qarshiin 20,000,000 ol ta'u akka mootummaaf galii ta'u godhamee jira. Akka waliigalaatitti kuni waajjiraa yoo ilaallu baay'ee humna namaarra jechuudha. 16,000 ol qaba Oromiyaa keessatti. Baay'inni humna namaa kun xiqqaateetii miti. Yoo dabneen alatti birookiraasiin amma jiru baay'inni jiru sadarkaan barnootaa jiru qulqullinni jiru rakkoo haa qabaatu malee tajaajila uummanni Oromoo barbaadu kennuuf humna gahaatu jiraa jennee fudhachuu dandeenya.